Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u hordoftoota gonfoo miidiyaa akkam jirtu. Yeroo kana immoo abjuu tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Innis immoo abjuun kun Mansuur Jamaal nama jedhamutu Piroofeet Iyyuu Cufaa irrattan abjuu abjoodhe jedha. Abjuun isaa kun immoo maal inni laata jennee yommuu dhaggeeffannu akkas jechuun abjuu isaa nu dhageessisuu jalqabe. Piroofeet Iyyuu Cufaan osoo inni musliima ta'ee waa'ee amantii musliimaa utuu inni lallabuun arge jedheetu dubbate. Egaan abjuu kootiinan argee innis Piroofeet Iyyuu Cufaanii abjuu kootiin dhimma amantii musliimaa irratti lallaba jabaa osoo inni geggeessuun arge jechuun dubbate. Kanas kan inni dubbatu miidiyaa hawaasaa isaa irratti karaa tiiktookii osoo inni namaa wajjin waliin haasa'uu kan dhageenyedha. Egaa Iyyuu Cufaan nama jabaadha jechuunis dubbate. Sababiin isaa ammoo wanta dubbatu dubbatee nama amansiisuu danda'a yookaan immoo haasaa isaa keessatti yeroo wangeela lallabus yeroo dubbatus dandeettii dubbatee nama amansiisuu qaba jechuun dubbate. Isa kanaaf amantaa musliimaa irratti utuu lallabee yookaan immoo utuu lallabaa amantaa kiristaanaa ta'ee baay'ee gaariidha jechuun hawwii isaallee asumaan dubbate. Egaa abjuun kun maal akka inni ta'e yoo nuuf galuu baates namichi kun maal yaadee akka inni wanta kana haasa'ellee nuuf hin galle. Egaan akkuma beektan Mansuur Jamaal dureessadha ofiin jedha. Kara kan biraa immoo ani pirezidaantiidha ofiin jedha. Egaa namni kun tiiktookeriidha. Akkasumas immoo daldala garaagaraa irratti nama hirmaatu ta'us gama amantiitiin immoo amantaa musliimaa nama hordofudha. Amantaa isaa irratti illee cimina akka qabu dubbata. Egaa dhimma abjuu isaa kana maaliif akka inni abjoote abjuu dhuguma abjoote ta'ee sobee uuma ta'ellee wanti nuuf gala hin jiru. Garuu immoo wanti kun nu ajaa'ibsiisee jennaan gara miidiyaatti achi as isiniif finne. Egaa akkuma beekamu Piroofeet Iyyuu Cufaa irratti kallattii garaagaraan mormiin geggeeffamaa tureera. Torbanoota darbe dhimma simannaa fi dhimma haala tajaajila isaa akkasumallee waldaa kiristaanaa keessatti haala inni ittiin kadhatuun illee karaa garaagaraa ittiin mormiin irratti adeemsifamaa tureera. Egaa kanumatti dabaluudhaan immoo Mansuur immoo dhimma abjuu isaatiin as ba'eera. Dhimma Iyyuu Cufaa kana irratti karaa garaagaraatiin wantooti garaagaraa dhufaa oolu. Isa kanaaf egaa dhimmi kun maaliif akka inni achii as ba'e dudduuba dhimma kanaa immoo maaltu akka jiru wanti nuuf gala hin jiru. Egaa walumaa galatti dhaamsa nuti dhaamsinu Mansuur Jamaal abjuun kee kun abjuu sobaa fi hawwii garaa keetii akka inni ta'e gamanumaan sitti dhaamuu barbaanna. Iyyuu Cufaan tajaajilaa Yesuus Kiristoosiin labsuudha malee dhimma dhufee gama keessaniin waan biraa labsuuf hin qabu. Iyyuu Cufaan Yesuus Kiristoos fayyisaa dhugaa jireenya karaa daandii bara baraa ta'uusaa lallaba malee yeroo itti waan biraa lallabu hin qabu. Egaa Piroofeet Iyyuu Cufaan nama jabaa fi tajaajilaa Yesuus Kiristoosiin garaa isaarraa tajaajiluu fi akkasumallee amantoota bal'aa fuuldura dhaabbatee nama tajaajilaa ooludha. Isa kanaaf namni kun yeroo itti dhufee dhimma kanatti oduu odeessus hin qabu. Sababiin isaa inni hojii cimaa qabatee jira. Hojii cimaan kunis Yesuus Kiristoosiin lallabuu fi fayyisaa ta'uusaa labsuudha. Isa kanaaf yaa Mansuur Jamaal hawwiin kee hawwii ta'ee hafe siin jenna. Ofumaa nan abjoote jettee odeessite. Ati hawwuu dandeessa. Ati yaaduu dandeessa. Utuu ta'ee jettee garaa keetti yaaduu dandeessa. Isuma immoo deebiftee galgala yeroo raftu abjuusaa abjootte. Waanuma guyyaa yaadaa oolte galgala bifa abjootiin sii dhufe. Kanaaf
garaa kee kutadhu. Atiyyuu kottu gara Yesuus, gara isa fayyisaa ta'e, gara isa jireenya bara baraa namaaf kennu, gara Yesuus Kiristoos kottuutii jireenya argadhu siin jenna. Nagaan siif haa ta'u bakka jirtutti ariifattee akka ati gara amantii kanaa dhuftu immoo shakkii hin qabnu. Si waama. Yesuus Kiristoos jaalala. Yesuus Kiristoos dhugaadha. Yesuus Kiristoos karaadha. Daandii gara Abbaatti geessudha. Inni boqonnaadha. Qarshiin boqonnaa namaaf hin kennu. Qabeenyi boqonnaa namaaf hin kennu. Abbaan boqonnaa, maddi boqonnaa Yesuus Kiristoosidha. Nagaan siif haa ta'u waamicha kana yoo dhageesse akka ati gara Yesuus Kiristoos, gara isa fayyisaa ta'e, gara mootii bara baraa isa ta'e Yesuusiin akka dhuftu shakkii hin qabnu. Egaa hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, Mansuur Jamaaliif kadhadhaa. Kadhannaa isa barbaachisa. Haala inni keessa jiru irratti gara Yesuus Kiristoos illee akka dhufuuf Yesuus Kiristoosiin kadhadhaafiin dhaamsa keenyaa nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Shalom.